Iiraan wayita kufte dhageettanii irra xiilaanni Israa'il Iiraan mujrimallee haa taatu. Irra xiilaanni irra badduun Israa'il eenyu Iiraan. Egaa as yoo deebitan Iiraan Suuriyaa akkana gootee, Suuriyaa akkana gootee, Suuriyaa akkana qaltee, Iiraan ammoo eenyu maali maqaan isii, subhaanallahi, Israa'il ammoo xiqqoo isii ajjeeftee 45,000, 50,000 ajjeeftee Iiraan maal jechuudha kun? Kun tahliila askaraatii miti, gidee jaarsaaf jaartii walitti haasoytu kun. Kana keessaa baya gidee jaarsaaf jaartii na qabanii na hidhan. Jaarsa kiyyallee hidhan, obboleessa kiyyallee hidhan, haasaya kana kun amma. Haasoya ebaluu akkanatti du'ee, Iiraan akkanatti wannaa ta'ee, maaliin kun haasaya gidee mana keessaati. Haasaya kubaraa askara addunyaatii miti. Aalamni kana bira ta'eelee maadaa ba'ada Iiraan jedha. Iiraaniin booda maaltu jira jechuudha. Iiraan, Israa'il Iiraanii yoo dhooytee rukuttee harka kennisiifte. Masjidul Aqsaa ka ati qaraatu. سبحان الذي أقصى بعبده ليلا من المسجد الحرام اللهم مسجد حرر المسجد الأقصى المبارك وقال بشنة التين كان أتوتانا كحررتين دندين كان أرجيته كشرو جلاباتي حررتين دندين كان أرجيته ها akka kubaraani gugurdaan lafa kaahutti shokolaata akka kiyyaatti xiqqaa kanaa miti Masjidul Aqsaan harka Islaamaatiin ni baya. Shuur iska shuur. Shuur iska shuur dhibbarraa dhibba. Wanni Haamaasii fi egaa isin hima jara kenna xiqqoo isi sammuu keessa fataa godhaa sholoqoo keessa hin deebisinaa mana keessa. Haasaya ijoollee wal fixxan hin godhina fataa jedhaa banaa mataa keessan. Egaa wanni rakkoo kana gana mare rakkoo kana mara gahe rakkoo kana mara isinii himu waggaa 75 keessatti egaa mirgoo diimaa soqaa jirti Israa'il. Mirgoo diimaa ka wasfiin Tawraat isaanii dubbate kitaabni isaanii Tawraat muzayyafni yoo mirgoon sun argame jedhan laala. Mirgoo wasfiin isaa kun argame Masjidul Aqsaa diinee heykala Suleymaan achitti ijaarra jedhan. Waggaa 70 taarikan qoyoon qorattan kaasin. Taarikan qorattanii shiroo osoo nyaannu taarika qorannaa bar heykala Ismaa'il heykala Suleymaan dhaabna jedhan. Masjidul Aqsaa buqqifnee ka ati du'aayin buqqisuu dadhabde kana jara si himaa dhagaye heykala san dhaabna jedhan. Israa'il waggaa 75 keessatti mirgoo argatte. Eessaa argatte beektanii? Meksikoo huduuda Ameerikaa irraa argatte. Meeqaan bitte? 3 miliyoona doolaaraan bitte. Mirgoo tokkocha. Mirgoo tokkocha 3 miliyoona doolaaraan bitte. 3 miliyoona jechuun osoo magaalaa ati keessa jirtu sii kennan ilaa yoomil qiyaamaa nyaatta. 3 miliyoona doolaara. Dhagaye birrii Itoophiyaatti yoo ati jijjiirte eessa akka inni deemu. Salaamaa namarratti hin qaraatu osoo tana. Rabbiin harka si kaa'e jechuudha. 3 miliyoona. Wayita mirgoo kana bittee isiin galchitee Masjidul Aqsaa rukuttee harkatti deeffachuuf deemtu Haamaas rukutte. Falastiinii mirgoo san harkaa fashaleessite. Masjidul Aqsaa akka heekalli Suleymaan hin ijaaramne harkaa fashaleessite. Kun istiraatiijii uummanni kun qabu. Yaanni ati qabdu takkattii fi yaanni jarri qabdu garagara. Akkamitti jedhi na gaafadhu. Jarri taarika keessa dabran qoratan Islaama wajjin. Ati ammoo taariikni ati amma qorattu beeyta jireenya kee qoratta. Abbaan ebaluu birrii hagana qaba an akkamitti qaba? Inni makiinaa bitate an akkamitti bitadha? Inni maalii ta'e inni kana yookiin inni amma miidiyaa irra jira akkamitti qeeqa? Komantii akkamitti ajaa'iba? Kana wanni ati yaaddu aalamni ammoo kana yaadu. Aalamni badaa yoo inni irraa bu'e akkamitti qeequ? Garamiin qeeqa? Gara kana yaadni kee yaada xixiqqishuu shufuroo boolla jaldeessaa tana qofa. لأن العالم وين؟ Yoo ummanni kun fadaa gubbaa qamara gubbaa qamara qamara jechuun ji'a gubbaa kore siin jedhan maal jetta beektaa? Uumaa rabbii gubbaa akkamitti bayan? Uumaa rabbii jarri ammoo kortee si garsiifte alaabaa irratti dhaabde. Ati qamara dhiisi. Mazallaa mana keetii gubbaa kortee hin dandeettu masalaaliin malee sanuu masalaalii buttutaa kanaan irra ol deemta. Uummata buttute warra qeeqaa qofaan jiraate argite. Aalamni fadaa gubbatti mana ijaaratee ji'a gubbatti dubbata. Nuti mana kiraa gallaa haga ammaa mana ijaarachuu dadhabne. Uummanni akkanaa akkamiin nama qeeqaa kan jireenyi isaa bade. Saayikiloojiin sammuu isaa bade. Istiraatiijiin inni kaayu istiraatiijii faashilaa. Aayidoloojiin isaa du'a. Katakaati kumarra kana taa'ee ilaa yoomil qiyaamaa takaatii karratti ebaloo amrii ta'e jettanii maxxansitan miidiyaa irratti ka taarika wayii hin qabne. Namni daqiiqaa daqiiqaan fotoo ofii gadi dhiisee fataa zanaa jedha kanatti osoo deemuuf kaa'isu akkamiin nama qaaqa. Aalama wajjin ta'a. Abu Mus'ab miskiina akka keessanitti walaakiin zamana miidiyaa irratti illee hin bahin addunyaan na beekti Aljaziiraa akka ta'e. Uhallil alaalam. Kun wanni ani hallalu kun shokolaataa hin gala. Hin galu. Oromoon asliin ammoo jajjidan galaaf. Baay'een keessan na bilbiltan dhiifama guddaa isinii deebisuu dhabuu kiyyaaf. Baay'een keessan natti barreessitan dhiifama guddaa isinii deebisuu dhabuu kiyyaaf. Natti baay'ate. Natti baay'ate wallahi naa galatoomaa tahiyyaa askariyyaa kulliin keessanuu jechuudha. Kana qaban. Iraan nama haganaa fixxee Iraan nama haganaa fixxee. Masriin ahlus sunnaami. Falastiin itti cuftee beelessite. Guyyaa tokko Masrii maa akkanatti beelessite jettee hin dubbanne barate. Iraan massi kaasisi. Iraan. Suudiin kaleessa wayita Yamanii akkasitti Yamanii miskiina caatii nyaattu xaa'iraa Ameerikaatiin dammartu maan dubbatin daqiiqaa takkaati. Uummanni sun dhumate. Uummanni Yaman sun sababa mamlakaatii miti mahlakaati. Sababa saniif dhumate. Maan dubbatin guyyaa takka. Dhagaye abboo Tiraamp waan Itoophiyaa waggaa 30tti argattu. Dhagaye waggaa 30tti Tiraamp sii galcha akkanatti alaaqaa dippiloomaasii safaaraan Ameerikaa Iraan keessa hin jirtu. Ambaasiin Ameerikaa Iraan keessa hin jiru. Israa'il itiraafan seenne. Kulli warri Israa'il dawlaa jedhe warra ahlu sunnaati. Maan qeeqin guyyaa tokko Israa'il dawlaa jedhee itiraafa seeneef. Isaa miti. Itoophiyaa waan waggaa 30tti isiin argattu. Guyyaa 3tti fudhateen tarree biyya Arabaa taati jechuu ahlu sunnaati jettuuni guyyaa 3tti jizyaa gubboo kafarte gubboo kafalte biiliyeen doolaara biiliyeen jedhime osoo Itoophiyaa kullitti biiliyeena 1 doolaara ganamarraa haga galgalaa laakkayaa jedhanii itti kennanii Itoophiyaa kulli biiliyeena 1 doolaara laakkayaa fixaa jedhaniini osoo finne jidduun dhaabdi. Biiliyeena 1 doolaara biiliyeen fuuteen tarree biiliyeena doolaara ka ati umraan dhaytu ka ati hajjiin dhaytu kulli Ameerikaa fuudhe. Ameerikaa kana fakkari ati sammuu kee fataa godhi. Ameerikaa wayita fuute Israa'elii kenniti Israa'el siin qaltii ijoollee tee jalaa wayi lola beeytaa miti ati. Wayi akkaataa itti dhalchitu malee akkaataa ofirraa itti deebiftu beeytaa. Nabi Muhammad ka akkanaatii miti amma kolkollee akkanaa kennaa kanaa miti ilaaltitti hima. Eega biliyeen sirraa fuute biliyeena Israa'elii kenniti biliyeena mucaa ati dhalchiteen ajjeefti Israa'el. Kun siyaasa uummata siyaasaan isaa sammuu fataa zanaa jedhe malee shokolaataan kan hin fahamtu abadal abad. Hin galuuf ka. Akkaataa itti qeeyxu, akkaataa itti arrabsitu, akkaataa fooloo itti guddiftu, akkaataa homaa adarraaka akkaataa isii. Akkana dubbachuu hin dandeettu. Yoom kennamte hin kennamne. Maxxansuudha suuraa namaa kana ka isiin toltu. Kana waan ta'eef Oromoon nagaha, Oromoon asliin dhiirarraa shamarranirraa asliin Oromoo faahima warra waa fahamu osomaa miidiyaan hin dhufin sun caqasutti jira. Kee lama kana eksiidha Abu Mus'abiin biratti. Abu Mus'abiin dura goree qeeqee akkana deebisee sihii miti kulli saree duttuu Abu Mus'ab dhagaa fuudhee yoo darbate dhagaa kulli saree duttuu hadafa an deemu irraa na balleessiti. Isin wacuu ati itti fufu. Sin ciniinin malee. Sin ciniinin malee. Kuni kaayoo kenna. Kaayoo kenna. Kaayoo anaa fi warra ana fakkaatullee Oromoo asliiti. Orjinaala Oromoo jechuudha. Isinii galaami. Kana waan ta'eef lolli amma deemaa kun jiru kun lolli amma deemaa jiru kun Lola Israa'iliitii fi Iiraaniitii miti. Lola Islaamaatii fi Israa'iliiti. Akkamitti akkana jedha Abuu Mus'ab? Maka osoma akkamitti akkana jedhu jettu jahiimitti seenaa jirta. Suuriyaa anqaxaaqaxxe sa'uu sharqa. Kondoriiza Raayis beekta guddaa ministirii Ameerikaa zamana Joorji Bush jettu san maal jettee tarte intalti sun? Intalti sun si madaasihii miti, shokolaataa kana sanii miti. Kulli ahlu sunnaa jettee amma jinniidhaan raqqastu tana. Warra maqaa Nabi Muhammad nyaate kana biliyeena caalti intaloon sun. Maal jettee beekta intaloon? سأغير شرق الأوسط الجديد جت. إيسا تيتي سعودي كيس شرق الأوسط كان كل جيجيرو قمنا جت. كان غرا دانسي كان غرا بزنزا أكا إسي واتكا هم فهمنت أوفو قمنا جت. كوندوريزا رايسين تلو قراتي ريفنس إسي هغاناسون قراتي هاتي ديت. ما جت بيتا وفين هدفها سنبكان غاية تشوف جتشورا إسرائيل Kaabaa inni irraa deebisa Kaaba amma soositti mee Kaaba mahajjeetti deemtu kan maal jedhama beekta? Kaabaa inni irraa deebise yoo jettee saabaan rasuula anqaxaaqaxxee seeyfii gadi rartee kaan darbitee ofiillee shahiidee taatee irraa deebifte. Ati maal jetta? Rabbittu irraa deebise jetta. Jaartima jala teettee rabbittu irraa deebise. Shokolaata! Warra abaarsi isaa bakka hin jirre wallaahi alazim. Du'aa imaan rabbi irraa sii deebise si. Warra rabbi wajjin haasa'u barate. Osoo kaabatti illee lolli ka'e kama akkanaa kana. Allahumma xahhir kaabata al-musharrafa. وين يا أخي؟ أين أنت؟ أين العالم؟ وأين صحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ تهية عسكرية صحابة رسوله. وين أنت يا أخي؟ لا قيمة لك ولا قيم لك ولا استراتيجي لك ولا ثقافي لك ولا مبدأ لك. كل شيء واتك قبض مال ملئ. إيه في